Barnoonni kam? Bareedaadha. Kutaa meeqa baratte? Shanaffaa. Akkam jirtan ijoollee? Nagaa keessanii? Kun sagantaa ijoollee tan abdii baruu jettu dirree TV'dhaan isiniif eegalamtee jirti. Torbaan barnootaan dabarsinee jirra. Guyyoota boqonnaa keenyattis maatii gargaara. Maatii gargaaruun cinattis taphoota adda addaa taphachuudhaan dabarsina. Kan isin keessummeessaa jirru ana Nasiib Mu'aazii fi Firoomsaa Baaruttiin. Sirba bareedaa tokko isin affeerreeti as deebina. Nu wajjin turtii gaarii. Eegaa ijoollee sirba isin affeerreerraa as deebinee jira. Akkam ture Nasiib? Sirbichi bareedaa ture. Ammaan tan ammoo gara oduu duriitti achi dabarra. Oduu durii kanas kan nuuf dhiyeessu Abbaa Aadami. Waan hedduu akka irraa barannu abdii guddoon isinirraa qabu. Abbaa Aadamii wajjin turtii gaarii. Ijoollee akkam jirtan? Fayyumaa miti? Akkami nagaa keessanii? Barachaa jirtan moo akkami? Akkami gandi keessan, maatiin keessan, ollaan keessan hundinuu, saahibban keessan hundinuu fayyumaa miti? Barnoonni akkami barachaa jirtanii? Arragaa guyyaan boqonnaadha silaahu yeroo boqonnaadhaa tana maal wanni dalaydan maali? Ni qo'attammoo waan barattan ni qo'attammoo maatiidha gargaartammoo haadha abbaa keessan ni gargaartammoo akkami maali wanni hojjettan? Cufumaafuu barnoota keessanitti jabaachuudha qabdan. Wanni guddooniin isin gorsu barnoota keessan hin dhiisina. Sheekko. Ijoollee sheekko. Taniin isiniimu sheekkoon maali? Gurbaa tokkootu jira ganda tokko keessa. Gurbaan kun dargaggeessa ganda naannoo itti jiraatu san keessatti hooloyyii nama eegee namaa tiiseeti waa arkachuu barbaade warra hooliyyiidhaa sanii wajji walii galtee uuma wal ta'ee hooliyyiin amma nam tokko hoolaa tokko qaba lamafaa ka qabu jira sadifaas ka qabu jira ka kudhanii fi kana qabu jira hooliyyii kana hunda walitti qabeeti tiisaafi jechuudha bakki inni itti tiisu gandarraa xiqqoo kanatti hiiqa naannoo bosona tuuttee keessa bakka bosonni jiru caakkaa keessa jechuudha. Amma hooloyyii walitti qabeeti bobbaas achitti dheechisaa oola. Achi tiisa kophaasaa jira. Naannoo bosonaa sanitti dhiyaatee achitti tiisa. Sodaanis keessa jirti. Bosona kana keessa amma bineensi yoo nabbaye hoo kophaati akkamittiin asitti hooloyyii kana tiisuu danda'a. Rakkatee jira. Ni cinqame. Warrootiin abbootiidhaa maal jaaniin duraanuu yoo rakkoon takkasi qunnamte bineensi fi kun sitti dhufe ni iyyitaa nu yaamta jaaniin nuutu si dirmataa sirraa dhorkina. Ajee biraa deemee hooloyyii isaa fuudhee tiisuudhaaf bobbaase. Kophaasaati sodaa qabaa. Huluullee isaati afuufa huluullumaa fi saree xiqqishoo takka bira jira. Sareenis tawaa gootuu fi miti. Huluullee afuufaati useegaa hooloyyii san tiisa. Bobbaheetimma hogguu xiqqoo taa'u. Amma nagamubbaa allaa kan humaan jirre iyyansatti qabe. Iyyansatti qabe dafaana dirmadhaa yeeyyiin beeytanii miti. Yeeyyiin takka reedhaa ta'a takka sareedhaa takka. Ta bineensa leencilleen hin danda'u yeeyyii san. Jabduudha bineensa hamaadha yeeyyiin suni. Yeeyyii san firraa sodaata yeeyyiin natti dhuftee natti dirmadhaa jeeti iyyansatti qabe. Nagamubbaa allaa kanumaan jirre. Uummanni amma duraan itti himanii ka qottoo qabu qottoodha ka mancaa qabu mancaan itti dhufe. Waanuma qabuun itti dhufanii itti dirmatan bakka sana hogguu gayan. Umaan jiran dachi nagaati hooliyyiin nagaa deedan. Ajaa'iba! Ammatti ka'anii ni arrabsanii abaaraniitiin umaa cinqamanii lolanii ni biraa deeman nutti taphattaa jedhanii. Hogguu isaan harkeen umaa kofla seenee hunni koflu seene
akka qishinaatti godhuudhaatti akkamitti dafanii dhufanii jeeti itti koflu seeni. Uummanni immoo abaareetti lolee arrabsee biraa deeme. Guyyaa kaan taate gaa guyyaa lamaa sadi booda akkasumatti waan akkasii san eegalemmaas. Iyyansatti qabi. Yeyyiitu natti dhufe. Yeyyiidhaatu natti dhufe na dirmadhaa. Akkanatti hin jiraa na dirmadhaa jee ammaas. Humaan jiranii bardachuma nagaatti akkana jee hogguu dhufan humaan jiran. Ammaas akkasumatti itti kofluu qishinaatti godhu eegale. Daran amma lolaniiti eekamanii lolanii arrabsanii abaaranii biraa deeman ammaas. Dalagaa dhabne wilii jedhanii. Amma sadeeysaadha taate ammaas. Sadeeysaa ta dhugaatutti dhufaa eegaa amma. Yeyyiin firraa sodaatu sun hogguu aduun dhihuudhaa deemtu gama galgalaati. Bosona san keessaa itti ol dhufte halaalatti arge. Ta dhugaan na dhuftee miti jeetimma iyyansatti qabe akkuma duraanii sanitti ni iyyee maaltu itti dirmatare. Hogguu lamatti taphateemi sadeeysaa calirraa jedhan akka fedhe jedhanii. Yeyyiinni dhuftee hooloyyii kokkee keessa qabdeeti takka takkatti hoolaayyii 4 moo 5 moo kana ajjeefti dura. Kaanis ni nyaattee kaanis fuuteeti godasiitti hin kutatteeni. Booyinsas seenemma. Maal godha? Yeyyii firraa deebisuu hin danda'u. Kophaa isaatti iyyansas seene anumaatu if godhee jemma. Anumaatu rakkoof iffidee silaa duraan itti kijibuu baadhe hunundi wayi dhufaayi. Anumaa if godhe jeeti sheenaa godhee akkasitti bilaashitti hafee jechuudha innis bilaash ta'e. Maali? Hooliyyiin irraa nyaadhaman. Humaa godhuu hin dandeenye namni itti dirmatees hin jiru. Waan akkanaa jira amma sheekoo waan akkanaa fa'aa jira. Kun maal jechuudha amma? Asirraa maal barattan? Maal imma kanarraa wanni hubattan? Gurbaan kijibatti ormatti himee miti. Kijibuun hin barbaachisu jechuudha. Waanuma dhugaa takka waan qabatamaa tokko waan silaa ta'uu qaba namatti himuudha. Waan hin taane namatti himanii booda rakkoon namarra geessi. Kijibuun maal fida? Amanamtummaa dhabuudha fida. Kijibdan bara namni isin amanuus hin jiru. Namni isin amantii isinirraa hin qabu jechuudha. Namni kijibu itti gaafatamummaafis hin ga'u jechuudha. Dhuguma san qabattanii waan godhuu qabdan san sirriitti dalaguudhaatu isinirra jira jechuudha. Kuni wanni nama barsiisu kijiba hin barbaachisu. Oduu durirraa as deebinee jirra. Akkam ture ijoollee waan hedduu akka irraa barattan abdii guddoon isinirraa qabu. Firoo warraa baratteemi? Anis waa hedduu irraa baradheetiin jira. Sagantaan itti aantu hoo? Sagantaan teenyatan itti aantu walaloo gabaabduu takka nuuf hiddee obboleettiin teenya takka dhuftee jirti. Isiinis Mooneet jedhamti. Waa'ee taraafikarraa walaloo gabaabduu takka barreessitee as nuuf dhuftee jirti. Isii wajjin turtii gaarii. Akkam jirtu ijoollee abdii borii nagaa keessanii kun yeroo mara diree TV irratti kan isin dhiyaatu kun qophii abdii boruu keenya irraati. Qophii abdii boruu keenya irraatiin immoo waa'ee balaa tiraafikaa hubannoo isinii kenna. Ani immoo hubannoo kan isinii kennu Moonit Magarsaa jedhama. Nu faana tura ijoollee. Lubbuun ilma namaa tokkittii gabaabduu ishiinuu qaaliidha waa jijjiirraan qabdu. Konkolaachistoota yoo marii qabattan maaliif obsa dhabdu? Konkolaataa oofuuf yoo furtuu fudhattan obsaaf tasgabbaa'uu mee akka yaadattan? Obsaaf tasgabbaa'uun kan yeroo gabaabduu
du'arraa baraaraa lubbuu nama hedduu dhiigni ilmaan namootaa bilaash dhangala'u sababa keessaniin lubbuun yeroo ba'u ani arguun fedhu obsaan nu haa ga'u tasgabbaa oofaasuu ta'oofan ga'u. Keessumaa keessatti fiigichi humnaa walii marfata hamtuutti kaachuun cinaa walii balaa konkolaataaf nu saaxila wiilii kanaaf yaa shufeeraa gochaa akkasirraa of qusadhu jedhee ansi gorfadheera yoomiyyuu hin dagatiin waa'ee lubbuu keetii guyyaa borii arguuf har'a of eeggachuun kun dirqama keetii. Walaloo raas deemnee jirra. Maal barattee nasiibra? Gizeenii fi karaa qaxxaamurru bitaa keenya qabannee zebraadhaan akka dabruu qabnuun irraa baradhee jira. Amma immoo gara sagantaa teenya dhumaatti achi dabarra. Sagantaan teenya akka dhumaa fiilmiidha. Efroo ammaan tan immoo sagantaan teenya tan dhumaa fiilmii yooniif taatu fiilmiin kun immoo mata dureen isaa Monkey King yooniif jedhu kutaa takkaffaa isin biraan geenya. Sagantaa kana kan qopheessine Anfiroomsaa Baaruddee fi Nasiim Mu'aazi. Kara daarektiitiin immoo Aliisaa Abdii yooniif taatu hanga torbaan dhufutti nageetti ijoollee. Bye bye.